miidhagu, dukkaana wallaalaa hundeedhaan buqqisu, ifaa qalamaatiin kan dhalotaaf ifu, daandii islaamaaf kan moora sassaqu, miira walaabummaaf siidaa kufrii haqu. Mi'eessaa jiruuti barsiisaaf barata, bohaarsaa sammuuti hundumaa hawwata. Mi'eessaa jiruuti barsiisaaf barata, bohaarsaa sammuuti hundumaa hawwata. Markaz Daarussalaam bu'uura beekumsaa. Markaz Daarussalaam sagalee hawaasaa. Markaz Daarussalaam bu'uura beekumsaa. Markaz Daarussalaam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share godha, viidiyoo maxxanseetiin jira. Viidiyoo san namni hundinuu dhiit godha. Liinkii as jala kaa'eetiin jira. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الإيمان، وبلين إيمانا لميتي سبقية الراجع إن شاء الله وأن بريدو تكمان أفني waan kalee modeen gadda eegallee dhaabnee turre. Insha Allah namni hundi akka seentanii share nu godhaadha. Kanuma maqaa rabbiitiin kan isin gaafadha. Arraan tana nama ta'uudhaaf nama gargaaruus nama ta'uun gaariidha. Obboleessa keenya viidiyoo san as jala jirtu dhaqxanii ilaaluu ni dandeessanii. Hedduu waan namatti ulfaatu. Obboleessa keenya dhalataa naannoo Arsiitii, obbolummaa islaamaa nama diin jechuudhaaf natti dhufe. Wallahi nan qaanfadhe. Duuba gargaarsilleen hedduu heddummaate. Haa ta'u ammoo namni dhukkubsate, namni irratti dhukkubsate hedduu ulfaata. Obboleessi keenya ilmaan daa'ima xixiqqaa kan ganaa paambarsii fayyadamu, kan ganaa waa luugu jiru, manatti hulaatti cufee mana hakimaa taa'aa kophaa wajji rakkataa jira. Biyya Suudii Arabiyaa keessatti jireenyi dur nama Suudii Arabiyaa keessa jiraatu namatti haajaman malee, namaatu itti haajama malee namatti hin haajaman haqiiqatan. Har'a ammoo Suudii Arabiyaan jireenyi maal fakkaataa jennee hedduu ulfaataa jechuudha. Hidhamuun, dararaan garaagaraa hedduu baay'ataa jira Suudii Arabiyaa keessatti. Ijoolleen teenya kumaatamaan hidhamaa jira mana hidhaa san keessa. Hidhamaa keenya illee Rabbi nu haa baasu. Inshaa Allah. Haa ta'u malee obboleessi keenya qalbii cabaanii yeroo hedduu boohee himataa jira. Rabbiin ni danda'a, haadha mana isaa fayyisee nu haa gammachiisu. Wanni inni barbaadu waan biraati miti, ijoollee sanii wajjin gartee hedduu takka rakkataa jira jechuudha. Namni isiidha walii qaqqabamoo ijoollee sanii walii qaqqabaa? Ilmi dhiiraa tokko gaa ilmaanii fi waa hunda waliin itti ulfaata obboleeyyan. Yeroo amman tanaa kana wallahi nama waa gaafachuulleen akkaan ulfaataa jira. Biti teenya akkan qabdu. Uummanni Oromoo tokkummaan isaa akka durii miti, akka hin qabu, keessattuu kan wallaahi naa kana jechuudha. So kanaaf namni hundi wanni rabbi isinii laaffiseen share godhuudhaan nu gargaara. Obboleessi keenya illee ni dhufa. Viidiyoon kallattiidhaan arguu dandeessan jechuudha. Haala obboleessi keenya keessa jiru viidiyoo asirra maxxanseetiin jira. Liinkii TikTok jala kaayetiin jira. Namni seentan hundi keessanuu jazaakallahu khairan. Harki keessan mee bismillaahidha. Namni harka kiyya gartee guyyaa boruu balbala jannataa haa qabatu jette hundi keessan share godha. Barakallahu fiikum. Harka arraan tana gartee share godhe hunda ha guyyaa boruu ragaa isinii bahu rabbi isinii haa godhu. Waan biraa yoo dadhabtan beeki, sababa ati share gootee namni nama san gargaaru dhufuudhaan wallaahi guyyaa boruu hin tuffatin. Inna acmaalu binniyaati. Ati waahuma niyyatte, niyaa kan kee ilaala rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qabaachuu baattullee har'aan tana gartee niyyattee niyaa kan keessaniin akeektee obboleessa kan keetti afeeruunu waan guddaa takka. Dildila gartee kheyriidhaa ta'uu kan kee waan guddaa takka. Tap natti gootu, share natti gootu, personally nama dhuunfaa tokko yoo nufi support anan siin godhe waan jette sokkee rakkoo hin qabu. Garuu nama dhukkubsate, harakkate, lammii tantee bira dhaabbachuun ammoo wallaahi gaa insha Allah arraafillee namooma keessatti qooda guddaa qabda, akhiratti illee gartee insha Allah jannata rabbi kajeeltaa jechuudha. Kanaafuu cufti keessanuu, aboo warra game kun fayyaan qabu, cufti keessanuu share godhaa. Maasha Allah, yaa ilaaha illallah, bismillaahi. Namni game akkamii akka nama ergaa oolasa. Share godhaa, barakallahu fiikum, share godhaa, mee share godhaa, mee hundi keessanuu share godhaa. Jazaakallahu khairan. Kuullee teenya fuula diin rabbi si haa taasisu. Galatoon, barakallahu fiik. Ililli jannata rabbi si haa kanu. Mee share godhaa, barakallahu fiikum. Namni siirtan kun hundinuu share godhaa, barakallahu fiik. Share godhaa, share godhaa. Muhammad, yoo dhufte commentiidhaan na barreessi. Barakallahu fiik. Namni hundinuu share godhaa, share godhaa. Nashiidaa markaza Daarusalaam tana hangasitti sheerii tana dhibba kuma kana. مركز دار السلام bu'uura beekumsaa. مركز دار السلام sagalee hawaasaa. مركز دار السلام bu'uura beekumsaa. مركز دار السلام sagalee hawaasaa. Burqaa qaroominaa beekumsaan dagaagoo dungoo ol guddinaa hayyoota miidhagoo dukkaana wallaalaa hundeedhaan buqqisuu ifaa qalamaatiin kan dhalotaaf ifu daandii islaamaaf kan moora sassaquu miira walaabummaaf siidaa kufrii haquu mi'eessaa jiruuti barsiisaaf barata bohaarsaa sammuuti hundumaa hawwata mi'eessaa jiruuti barsiisaaf barata bohaarsaa sammuuti hundumaa hawwata مركز دار السلام bu'uura beekumsaa مركز دار السلام sagalee hawaasaa مركز دار السلام bu'uura beekumsaa مركز دار السلام sagalee hawaasaa Ragaa biyya lamaaf bu'uura kan ka'u waan hundaa nasiihaan miidhaginni keessaa falaan kan urgahe dachaadha carraadha kan diiniif ol ka'e simboo qalbii cunqoo dhangaa biyyaa galchu tawxiida lallabee haqqitti kan galchu أخي أنا سوريا معاصرة، محتاجة المساعدة بعد إذنك. الله يبارك فيك يا أخي، اجبر بخاطرك. بارك الله فيك يا رب، بارك الله فيكم. الله السلام عليكم يرزقك ورحمة الله. الجنة يا رب. وعليكم نعم السلام ورحمة الله وبركاته. أريد نعم. المساعدة يا أخي، أريد المساعدة منك. أنا سوريا، عندي أطفال وليس لدينا عمل، نحن محاصرون في الخيام. أريد المساعدة يا أخي، الله يرزقك يا رب. جزاك الله خيرا يا أختي. والله في حد كان تعبان منه أخويا في السعودية، كان بيساعدهم دلوقتي والله. إن شاء الله يوم ممكن بعد بكرة كده تعالي إن شاء الله. معلش دلوقتي عشان أنا مش فاضي. معلش، أخوك مرضان؟ الله يشفيه يا رب. مرضان، هو مراتي مرضان بس. الله يشفيه يا رب. تمام أخي، بس من بعد إذنك إذا جيت بكرة على اللايف، بس من بعد إذنك اطلع طالعني معك، بلكي الله يبعث لي رزقتي يا رب. إن والله شاء عندي الله. أطفال عندي يا أخي. إن شاء الله. الله يشفي ماشي، لك أخوك ويخلي لك مرضى شكرا شكرا أولادك. جدا. ماشي، مع السلامة. شكرا. عمل لي follow. إن شاء الله. طيب، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير. طيب تفضلوا إن شاء الله. Share godha. بارك الله فيك. Obboleeyyiin keenya tun illee Sooriyaadha gargaarsa barbaaddi. Kana keessatti namoota wallahi jireenyi addunyaa kun akka waan gartee gama akhiru zamaan irra xumuraa gartee geenya jiru natti fakkaata. Wallahi hedduu nama sodaachisa yeroon ammaa jiru tuni. Rabbi nu haa sattaru, anaa fi isinillee insha Allah hayata gaarii qubsuma gaarii warra jiraatu rabbi nu haa taasisu. Share godhamee. Baarakallahu fiik, jazaakallahu khairan. Namoota share godha. Nabiiloo, welcome habibi. Warri salaamata gaafataa turtan hundi keessan waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu isin jennee jirra. Share godha, share godha. السلام عليكم Sabraddiin, jirtaa? Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maali sagaleen akkanaa boo? Maal Kee taate? khayr. Maal taate? Sirrii miti? Aayili soota mee buqqisii dubbadhu boo, akka nama mirqaanee ta'e. Ayi maali? Aboo, warra mirqaan akkasii san hin qabu, hin beeku. Wallaahi guyyumaan akkana na jirti irra. Maali maali? Hin beekne wallaahi, waan kana waan sanii qabbana takkaa jiraasi ammaas. Sanumaaf ta'uu hin dhabu. Qabbanti bakka Qilleensa hundi tokko jirti bara. jira. Haa? Qabbanti bakka hundi jirti bara. Alaikum Wallaahi salaam sanumaaf ta'uu hin dhabu. warahmatullahi. Qilleensaa jiraas. Qilleensa jabaa tokko jira. Sanumaa tokko nama Okay. waraansa. Ayyee. Mee share godha namni kun. Baarakallahu fiik. Okay, okay, du'aa itti deebifna inshallah. Share godhaa, share godhaa inshallah. Share godhaa mee dafaadha. Madaam Leensa si naqeetiin ture bara. Firraa darbe. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Share godhaa hundi keessanuu share godhaa dafaa dafaa dafaa. Hin daganne oomu jaa. Maaltu jira ustaaz? Wallahi khayr inshallah. Haaya Ifraha intalaytu jiru eessaas dhufte irra. Jazakallahu khayran. Baga nagaan dhufte. Manni mana keessanii hundi keessan share godhame. Haay. Inni sinna buusa firaa si darba. Sinna ku madaam maal akka ta'e hin beeku. Leensaa keenya sinna ku. As jalaa baatee guutumaa guututti TikTok cufii bahi deebii TikTok maana Inni application maa firaa cufi. eegeen maal qaba? Laala eegee nama biraa yoo harkisanii naqa amma. Isii garuu hin naqu maal akka ta'e hin beeku. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khadija. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad akka dhuftee na ergadhu please. Ni tap tap godhaa iyyee. Jazakallahu khairan. Tap tap godhaa السلام tap tap عليكم godhaa. ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa Waalaikum barakatuh. salaam wa Aboo rahmatullahi wa har'a barakatuh. mumartanii kam kana ono. Baga jiraattan. Naatilleen baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu dhuftan inshallah. Share godhaa mee dafaa qaba. Nama hedduu barbaanna boo maali namni kun garee barumsaa seenuu fedha. Okay, onaas ni harkallaa warri asirra jiru kun hundinuu warra achi keessa jiru. Nagalchaa jiin. Mee amma sheerumaan harkuu fedha sheer. Jazakallahu khairan dafaa. Waan jiru walumaan garra inshallah. Waan jiru khairii. فليتنافس المتنافسون. Santu jira inshallah. Share godhaa. Wal dorgomaadha. Akkamitti kan deemu jechuudha. Hoggaa abbaan dhimaatis booda sarkate beektan taatu. Siifanaa jiru waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi yeroo kana akkanatti wal dhaqqabsiise anumaaf rabbi beeku. Taaptaap godhame. Taaptaabii kana dafa ol ol nu oofa inshallah. Taaptaabii kanaatu murteessa. Jarana salaamtaa ittanii sila iftanii muka sirrii tattaa'u jirtu immoo. Nagaa sabratti dhageenye isin. Xiyya Madaam dhageessan. tasabboontuun dhageenye. Dagadhu yoomuu jettu tanaas hin dhageenye. Jazakallah. Haa Khadijaa Oromtittii Shawaa tanallee dhageenye. Galatoome Ifraa. Jazakallah khair. Nama 91 irra jirtan. Taaptaap godhaa ooloofa nama. Nu bira kana amma galgala gaa'e. Nu bira bar'uu kaatee nu bira amma ganaa galgala. Galgala galgala. Waalaikum salaam wa Namni rahmatullahi wa seenuu barakatuh. jiraate gadi na buusa inshallah rakkoo qabu. Maal jetti? Namni seenuu yoo jiraate وعليكم gadi na السلام buusa ورحمة الله وبركاته شيخ محمد ثاني الله أكبر إيش ما عرفت يا ورا جلا تيك توك يا يسار في وش محمد ثاني تفضلوا شيخ يلا العلماء ورثة الأنبياء كان ورقم ربي عليه الصلاة والسلام تفضلوا يا Sallallahu alaihi wasallam. ميركان أين ماتيو الله أكبر الله أكبر nama du'aayin gargaar nu biyya biyya nu baase ee hosteeliyaa laa hawla walaa quwwata mee nam tokko yaa keessumaa tokko naan akka maaleesh maaleesh isiniin deebisa isiniin deebisa Ana na qo'ame buusa baaba rakkoo qabu. taayati taayi Khadija اجلس يا بابا. اجلس اجلس. موي خيا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا. حسين مي عبدي. Am si qabeen jira suuruma laaletti si qabe gaa isatti hinama bira. Tap tap godha tap tap godha barakallahu ummata obboleeyyan. السلام عليكم يا محمد. خد سيني خد سيني obboleessa kiyya si eegutti jirra seeni dafii ergadhu insha Allah. Yookaan nuti gana takka du'aayii dhimma bira seenaan ganaaf du'a deebiin nu ulfaatti kootu seeni. Okay. آمين تو انت حسين حسين سيني دفي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nurraa turte bira maamii kiyya wanti onlaayinaa kun beektaa sabriin qabdu nama harkaa jirti. Mee viidiyoodhaan as nu ba'a insha Allah. Viidiyoo maan jira bara viidiyoo. Banamaa cufamu jira. Ammoo hin mul'anne. Awoo Ahmad nadhii sigaa ustaaza uummanni qaataa zoomii tap tap godha. Zoomiin tap tap qaba. Ajiib isin tap tapii kana zoomii irra dhayxaniituma tap tap jettaniituma qofalaan hojjetina. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام أبو أحمد ورحمة الله akkam nagaa وبركاته. Fayyaadha akkam keessa jirtame? والله ka ustaaz kiyya kana jechuun nu dhiba ka wallahi alhamdulillah jirra namni eega jiraatee lubbuun as arra eege galanni ka rabbiiti wallahi kanumatu galata rabbi. Alhamdulillah. Yaani itti fooyya'insa qaba akka duraanii sanirra akkam xiqqishollee taatu haalli jiru. Wallahi waan takkallee waan gara sanii waan takka hin garre wallahi waan takkas faanuma takka jilbaanis deemuu hin dandeessu akkuma duraan isinitti himette jirti wanni nyaattu akkuma san immoo wanni fooyya'e hin jiru akkasuma bishaan zamzamaatis irra hin dhaabbatu waan biraa dhiisaati. Alhamdulillah egaa wanni hundi akkuma rabbiin namaa fedhe akkuma rabbiin nama jiraachisetti jiraata. Waas ta'e. Subhanallah. Ayyee obboleeyyan kiyya assalaamu alaikum irra deebi'ee egaa rahmatullahi wabarakaatuhu kunoo obboleessi keenya Muhammad haadha manaa isaa akka malee irra dhukkubaa viidiyoo illee asirratti maxxanseetiin jira biyya Suudii Arabiyaa keessa jiraatanii ni agartan kunoo obboleeyyin keenya yeroo dheertuudhaaf qoonqoo nyaattu nyaannaanis irraa deebi'a taa'uufii hin danda'u. Daa'ima xiqqaa bishaan harka biraa qabdi jechuudha. Ijoollee lama xixiqqishoo biraa qabdi. Hedduu wallahi qalbii nama cabsa. Obboleeyyan keenya kan Suudii Arabiyaa keessa jiraatan yeroo hedduu hawaasa isaa cinaa dhaabbatuun uummata beekamu akkasuma gartee diin rabbii masgida rabbii cinaa illee dhaabbachuudhaan hedduu takka beekamaa jechuudha. Ijoolleen keessattuu Suudii Arabiyaa keessatti argaman. Daa'ima xixiqqaa qabuun kana wajjin obboleeyyan keenya hedduu obboleessa keenya hedduu rakkataa jiranii isii fuudhee yoo akka tasaa wanti mana himaa dhaqee hedduu itti ulfaataa jira. Liinkii as jala isin kaayetiin jira tagaree gargaarsaa isaa jechaaf banamte. Viidiyoolee as gubbaratti isin maxxanseetiin jira. Kunoo inni obboleessa keenya kana insha Allah namni rabbi jechaan sappoortii nu godhuu dandeessan yookaan obboleessa keenya nu waa dhugaa godhuu dandeessan. Eessa jirta? Suudii Arabiyaa naannoo kam jirta ustaaz? Magaalaa Karjii kanan jira Alkarjii jiraadha ustaaza kiyya. Alkarji jiraata jechuudha. Insha Allah namni ilaa ammaa dhufee achi dhufee silaalee si dubbise wayi jira. Laa wallahi waan inni haaraan agarreeti namoonni duraan na laalan ka duraan na laalan laalanii ka amma haaraya waan garree aga dubbattan kan. Ayyee insha Allah inna ma'al usri yusra rakkoo boodaa bal'inaatu jira rabbii keetii irratti hirkadhu. Namni rabbi irratti hirkate yoo mutaanaan hin kufu insha Allah. Kanaammoo sabrii ati hirkannoo kan kee arkeen jira. Ilaa irraan tanaatu hawaasa kiyya dafee asiin hin bahu jechuu sadarkaa kanarra geesse rabbi si cinaa haa dhaabbatu. Insha Allah numa milkooyina yoo rabbiin nu fedhe hayyama isaatiin isilleen rabbi nu haa fayyisu qabeenyi nama fayyisu nama qabaatuun nama namaan fayyisu duniyaa qabaatuun nama namaan fayyisu yaani fayyaan qaznaa rabbi irraahi dhibdeen qaznaa rabbi irraahi isii ammoo fayyaa booda dhibdeen hin jirre rabbi nuuf haa fayyisu insha Allah obboleeyyan keenya obboleessa keenya cinaa insha Allah namni dhaabbatu barbaaddan akkaawuntii Itoophiyaan illee ni jirti. Garee san irratti isin kanuu dandahama garee san irratti illee dhaqaa jooyin godhaa barakallahu fiik. Linkiin as jala jirtu san jechuudha. Obboleeyyiin keenya akka malee dhukkubaa hanga dandeessanitti gargaara. Insha Allah. Mee namni nu qabda yoo jiraattan, barakallahu fiik. Warri gastirraa kun insha Allah yaada ibsata yoo qabaanne, Khadijaa fi Nabiil waan hin ta'in, insha Allah nama biraati. Abu Sabraddiin Karjii bakka kam jirta jeen? Muhammad, dubbadhu mee. Aziziyyaa, Aziziyyaan jira. Eeywa, lakkoofsa isaanii qabdaate, Abu Sabraddiin? Ee ee. Khalaas, ayyee, sirraa hin fudhadha. Akkasumaan adda baafachuu barbaade. Jazakallahu khairan, ayyee. Birrii 2000 obsineet Oromoo, Allahu akbar. Birrii 2000. Allahu akbar. Jabaadhaa, mee mee jabaadhaa, nu gammachiisa. Barakallahu fi jazakallahu khairan. Dafaa dafaa gaa. Oromtittii Shawaa riyaala 200. Allahu akbar. Allahu akbar. Riyaala 200. Allahu akbar. Rabbiin bakka xiqqoo baafte guddoo Rabbi si haa buusu wallahi. Insha Allah. اللهم اكفني عن حلالك وعن حرامك وأغننا من فضلك عمن سواك يا الله. Insha Allah Rabbiin gartee duniyaa gartee arraan tana kanatti tana tan ibidda sirraa deebiftu, ta darayaa tanti ol fuutu, ahlii tanti hunda ka gartee kara diinirra gasii dhaabdu Rabbi si haa taasisu. Isin hundinuu warra niyyattan kana Rabbiin darajaa isin addunyaa akhiratti ol haa fuudhu. Rabbi isin irra haa jaalatu wallahi, insha Allah. Mee obboleeyyan kiyya, jabaadhaa, jabaadhaa, jabaadhaa. Akkaawuntii isiniifin maxxansa. Linkiin as jala jirti, achumarra gad seennaan akkaawuntii waa hundaa ni argattan. Qarshii kuma Itoophiyaadhaa 5000 Maahir kiyya, Allahu akbar. 5000 Itoophiyaa, Maahir, Maahir, Allahu akbar, Allahu akbar. Akkaawuntii nu maxxansaa deem. Zeenaba, 3000 Itoophiyaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Awoo, barattoonni keenya jabaate wallahi. Allahu akbar. Allahu akbar. Share godha. WhatsAppii isin dubbisa. Hayyee, obseeti, inshallah abshir. Wanti inni jira as jala, linkiin TikTok jala jira, join yoo gootan akkaawuntii fi namni isallee dheeyxanii dubbisuu barbaaddan, mee daa'ima xixiqqishee qaba, nama lama. Dhiyoo tana manatti itti cufeetiiti isii fuudhee mana akmaatti hin ture. Daa'ima bar xiqqaa yoo alaaltan wallahi qalbiin isin cabsu akka malee. So rabbi nu laal, daa'ima xiqqaa amma inni ga'u kana faadha. Kuni guddaadha. Kanarra xiqqishee jira, xiqqishee. Nu laal, bishaan waan inni ga'u laal. Xuuxxoo lugu jiru ciisee. So hedduu qalbii nama cabsaa. Rab, please, namni as jala jirtan hundi keessan share godha. Na qofan dhaggeeffatina, share godha. Ee, akkaawuntiin sanuma, ee, Jamiilaa ta'e sanuma. Share godhaa mee. Okay, baabaa tiyyaaf share, inshallah. Share godhuun illee gargaarsa. Share godhaa, obboleeyyan keenya warri as jala jirtan. Share Share godhaa, share godhuun godhaa, illee share godhaa. gargaarsa. Namoota hin dhageenye biraan gahuun, namoota hin dhageenye biraan gahuun illee gargaarsa isinii galee. Isin yoo gargaaruu dadhabdan, namoota isa gargaaruu danda'u kan biraatii jira ta'a. Kanaafuu isin wanni isinirraa eegamu share godhuudha. Ka danda'u haa gargaaru. Kan dandeenye share godhaatii namoota gargaaruu danda'u biraan gahaaf. Assalamu alaikum warahmatullahi Engadallee wabarakatuh. kanallee osoo gargaarsa jira. Wallahi gaa waan baay'een akkanne Rabbiin bira nu haa dhaabbatu, inshallah. Obboleeyyi keenya Rabbi nu haa fayyisu. Namni evidence fedhaa السلام evidence. عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يوم صبر الدين. أيوه، إن شاء الله ni eegala جبين akkaan. Assalamu كم warahmatullahi wabarakatuh. محمد نجا. Abboon nagaa fayyaa. فيعني Hin dagadhe yoomuu, riyaala 200, Allahu akbar. Takittii bordoddee Itoophiyaa 4000, Allahu akbar. ما شاء الله. Itoophiyaa بيتم جرادن Saudi فؤاد Arabiyaan jira. ديفما. Saudi Arabiyaa jira sabboonni keenya. Akkamitti erguu dandeenya fure? Akkaawuntiin ni jirti, wanti liinkii as jala jira, akkaawuntii ni qaba inni mataa isaati. Akkaawuntii Biyyatti moo ta biyyaa moo ta nuu biyya sanii? Ta biyyaa, biyya sanatti erguu hin danda'u. Fudhachuu hin danda'u biyya sanatti biraatti. Amma inni wanni inni barbaadu Ha. irra yaratee miira qabee waan qabutti fixatee isuma tana biyyatti galfatuu barbaada. Bakka asitti yoo waan taatellee akkan ta'uu hin qabu, ijoollee daa'ima tanaa wajjin jee hedduu boo'uuf jira. Wallahi qalbii nama cabsa akka malee. Bakka biyyuma galchuu fedha, bakka galeetuma achitti wallaanadhee uummata fayyadee galuu irra na wayyaa jiru. Rabbiin tokkichi isa haa gargaaru gaa, wallaahi maal Yaa godhan. nama gargaaru gaa wallahi. Waan Gargaarsi baay'atee jira, haa ta'u garuu uummanni keenya Ani Riyaadin jira ustaad akkamittiin erguu fi ni dandeessaati sarrafaa asii kannu gara keessaati. Akkaawuntii warri Saudi Arabiyaa Jiddaa Makkaa kana jirtan sarrafaa abbaan sarrafaa san qabu sheetichi jala maddisiisanii guruppii as jala kaa'etti jira liinkii seentanii jooyin gootanii itti dandeessan inshaallah. Muhammad mee banadhu takka ustaaza maayikii banadhu. Banadheera ustaaz. Sarrafaa san garee irratti kan nuuf hin dandeessu warra achi jiru. Hin maxxansin jedhan malee kennadhu jedhan namni si gargaare haa si gargaaru ustaazni asii na cinaa dhaabbatan kun. Abshir inshallah wallahi salaataanis du'aa'iidhaanis si cinaa jirra waan dandeenyuun si cinaa jirra sagalee ta'uunis si cinaa jirra homaa sitti hin dagamiin gaa wanti hundinuu khayrumaa fi turru sirraa turrullee numa deddeebinee hamma rabbi nu laaffisetti ummata keenya numa gaafanna inshallah. Wallahi warri ammaan tana if qabaa jirtan kana rabbiin khayrii dhuma hin qabneef isin haa qabu inshallah. Sheer godhaame taaptaabiinis sheeriinis beekaadha gargaarsa guddaadha obboleeyyan islaamaa. Ustaaz akkaawuntii isaa Okay. mee na ergaati yani keessumaanin waan hin godhu godha inshaallah. Rabbi Marhaba. rabbi haa gargaaru wallaahi rabbi haa fayyisuu fi rabbiin biyya namaa keessatti rakkoo nama mudi wallaahi obboleeyyan kiyya warri asirra jirtan hundinuu nu hundinuu amma fayyaa qabnaa nagee qabnaa alhamdulillah. Isirratti hin qabin dhiisi. Isirratti hin qabin rabbiin wallahi nu milkeessa. Mee sheer nu Nuti godha. Taaptaab nu godha. Fayyaa guutuu qabnaa garuu yoom akka nu qabu hin beeku akkamitti akka nu qabullee hin beeknu. Ilmaan xixiqquma kanaaf jennee Taaptaab godha taaptaab godha yookaan nama facaasa bineensi. Taaptaab godha bilbilaatti seenee abbaa sababa keenya yoo silkiin irra seene Okay, abshir dubbadhu saboo ni silkiin dhaga'ama. Ni dhaga'ama dubbadhu. Yaa Alaikum salaam wa Hayyee rahmatullah. sagaleen natti illee deddeebi'u jirti dubbadheetuma Deebi baha deebi. bilbilli waan na seenu jiru. Akkasii obboleeyyan kiyya waan rabbi isinii laaffiseen bira dhaabbadha jechuun fadha. Inshaallah yoo dandeesse keessaan na ergi. Ayyee ayyee inshallah. Siif hin dhufu. Silaa sabboontuun silaa boo'aatte bareedaadha haa teessu Bilbilaatti silaa seen. teessee. Sabboontuu tana duraas yeroo hedduu hawaasa keenya wajjin waliin dhaabbanneet illee wajjin hedduu lama laffaa ture. Wallahi Namni karaa rabbiin namni naannoo isii jiru jiriyyoonni isii beektee isii jalaa ni dhufan jeetiin yaa namni hin dhugaadha. dhageen ka Sabboontuu yoo dandeesse nuu deebi'i baarakallahu isiilleen fiik. akka Inshallah rabbi sirraa jaalatu. daqiiqaa xiqqashoof Mee miit godhaa godhattee taaptaab illee godhaa akka turtu obboleeyyan islaamaa. barbaade. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomaa hundi keessanitu sheer nu godhaa nu seeni nu deebi'i sabboontuu yoo dandeesse inshallah. Okay Nabil kiyya dubbadhu si afaan dubbadhe. Ayyee salmaan dubbadha jeeti sabboontu naa teessu jeeti. Ayyee ayyee. Warri as jala jirtan sheer godhuun nu gargaara. Ka gargaaruu dandeessan nama kana obboleessa keessan kana ka gargaaruu dandeessan waan qabdaniin gargaarsi immoo xiqqaan qabu waan qabdaniin cinaa dhaabbachuu ni dandeessanii. Warri naannawa inni jiru jiraattan immoo yoo dandeessan qaamaan dheeyxanii ilaaluu ni dandeessanii. Du'aa Warri amma warra gargaaruu hin dandeenye immoo sheer godhaa namoota biraa biraan ga'a. Hiriyoota keessan nam kudhan kudhan irratti isinuu sheer yoo gootan nama hedduu bira ni ga'a. Namoota san jalaan kan biraa argachuu ni dandeenya. Kanaafuu namoota isaan gargaaruu danda'an sheer godhaa mee taaptaa godhaa sheer godhaa. Ustaaz Abu Sabraddiin maallaqni warra biyya biraatiis yoo ergame warri gartee seera guutuu qabu dhaqee fuudhuu danda'a warri iqaamaa qabu namni ayyee. akkasii isa bira hin jiru ni danda'an bara akkasitti warri harjii rakkoo Mee hin qabu Muhammad dhaqee dubbadhu miilaan gaafachuu danda'a. Namni akkasii ni jira si bira. Maayikiin kee cufaadha. Maayikiin cufaadha. Namni iqaamaa qabu haa maallaqni warroonni biyya biraa jiranis warra Awurooppaa haa ta'u Ameerikaa haa ta'u Bariisaa yeroo warra fide iqaamaa qabu irratti erganii dhaqee sii fuudhuu ni danda'a yoo gaa namni akkasii Maamilli simatti hin biyya jiraanne toora malee. bariisaa kana toora sobii irratti warri warroonni biyyoota Awurooppaa Ameerikaa keessatti argaman kana insha Allah yoo tasa rabbi nu milkeesse yeroo sanitti seenneetillee ni gargaarsa ni gaafanna. Liinkillee warri as jala jirta warri amma nu dhageessan insha Allah rabbii keessan irraa harkattanii waan biraatu diyuutii gootanii Viidiyoo isaa sanas jala jirtii dhaqaa jiyyuut godhaa nama hunda biraan nu gayaadhaa isin jenna. Inshallah subii boodallee ni deebineeti goona nama akka obboleettiin teenya amman tana leensaan jettee waraqaa iqaamaadhaa qabu yoo biyya alarraa niiraa si ergan kadhaqee si fuudhuu danda'u ni qabdaa Ustaaz Muhammad. Sarraafaa Konneetiin isinii kennu asirraa. Sarraafaa malee hin ta'u warra biyya alaa jiraatu achitti silaa niiraa si erguu danda'u Sarraafaa fuudhuu. miti. Baankitti maqaa isaatiif wanti hojii ergama. Baankitti erganii baankii irraa dhaqanii si fuudhuu danda'an. Sarraafaa warra as keessaa qofaarra naquu danda'a. Tamaam ayyee. Nama subii booda yoo rabbi jee akhirullee booda jechuun gara onlaayinaatiin siin dubbisaa nama gaafadhu qopheessi seennee namoota tokko tokko bira dhaynee ni dubbifna inshaallah. Anaatu mana jala deemee seenaa na jala dhuftee sheerin sirra godha. Gizina sheersi godhe ni dhufta achumaanuu akka si gargaaran godha. Hangaan gastii namarra deemee gaafadhu tokkotti hin dhiisu. Rabbi atilleen salaataa fi du'aaidhaan nu gargaari. Nutilleen ammoo sababa sagalee ta'uudha. Ani islaama ta'uun kan kee qofti, ilma Oromoo ta'uun kan kee qofti, nama ta'uun kan kee qofti gahaadha. Wanti hin danda'u biyya baqaan jira wanni hin danda'u sagalee sii ta'uudha. Qarshii takka yoon qabaadhe shilingii si kanneen shilingii amrifadha. Rabbi nu haa gargaaru qalbii siin cabin inshaallah. Dhukkubsataniifis homaan tahani biyyi namaa gaanii ulfaata. Irratti nu sabbarii yeroo san irratti illee nu harkamii siin jiru barbaada inshaallah. Mee koomantii kana dubbisi Waa'ee qaba rabbi waan Sabraddiin ta'eef. ka Sakiinaa Warri Idris jiru kana Suudii warri rakkoo hin Saawudii qabu. Bakka Warri akkana Suudii rakkoo hin biraatii qabu. yoo Sarraafaa nu wayyaa jechaa jirti. illee yaaduu danda'a. Alhamdulillah homaa rabbi du'aa'ii walumaan inshallah ittiin inshallah gama rabbii Abshira. keenya walumaan niyyanna. Abshira. Yaa Rabbi isin Warra yaade isaan keessan firdoosiin haa ta'u malee waan isiniin jedhu hin qabu. Erga abshira. fayyaa isiiti eega gargaarsaa gahumna keessaniiti. Duruma waan rabbi isin bar sababaa irra dhuftan malee dubbiin bara akka gartee dachii takka keessa odoo walii qabamte si fayyaduuf nabi Aadam irraa kaatee ilaa guyyaa qiyaamaa jechuu sanii beeka. Lam yanfa'uuka illaa bishee'in jechuu sanii. Naam. Yoo miidhaallee taate lam yadurruuka illaa bishee'in sanii. Achitti dubbiin achitti dabartee waan kana qomaa qabaataa waan kana qalbii tiyyatti sabachiisaa waan biraa hin yaadu. Homaa nama baay'ina 1000 argee ani hin gammadu. Nama 50 argee hin na'u. Kuni kaaliqa raayyi waan duraan dabarse rabbi naa dabarse gaafa nabi aadamiin rabbiin gartee duuda isaa haxaayi jedheeni fuuldura harka isaa irra rabbi waa hunda agarsiisan awwala irraa haga akira. An kana waan dubbadhu hin qabu haga rabbi isin dubbise dubbadha jazaan keessan jannatul firdaus haa ta'u. Ilmaan kunis immoo bakka bu'aa keessan ta'anii akka borummoo diin kana naa dhaalan qofa naa galadhaa yoo jiraadhe yoo dabrellee. Kanuma malee ustaaz kiyya waan biraatii miti harki kama gubbatu aanetti caalaa sila harki kiyya gubbaa ta'ee irra fedha. Didee yoo rabbiin asiin nagaye alhamdulillah akka inni naa qoodetti wanni kanaa ol illee jira waan ta'eef kana rabbii kiyya waan rabbiin komatamu kan inni Allah yafalu maa yashaa'u jira mire. Quraana isaa biran dabru isaan bulaa har'allee jiru duniyaallee boru akiraallee isaan jiraadha waan ta'eef garri itti deemaa jiru kun immoo xiqqishuudha. Kan borutti deemaa jiru santu ganda bal'innaa ganda gartee dullumni ittiin jedhu sanii waan deemaa jiruuf kun homaa natti hin fakkaatu haala jireenyaa ta'ee daa'imman kanaa wajjin dhadhama'e malee. Guddina daa'imman tanaatti yoo haadha dhabde damaati jedhee xiqqoo haguma qalbii namummaa waan bashara ta'eef jecha qalbiin ilma nama basharaa kun ni taftiisha taati ta'e malee. Wallaahi ustaaza homaa harkaa luka odoo rabbi na dhoorgate ija odoo na dhoorgate wallaahi ni shakkara malee kana irratti wanni ani hunda jiru. Kanaaf inshaallah nama akkas futunuu miti du'aa inni bira dhaabbadha. Waan qoodi rabbi naa qooda sababaa rabbi isin dubbise malee isin kana fiduun isin kun na dhaga'uun jabeenya kiyyaafi miti anaa dhokataa kana jabeenya rabbiitiin waan ta'eef an kana waan dubbadhu hin qabu ustaaz kiyya wallaahi rabbi haa dubbatu waan keessan malee waan akkasiiti wallaahi inshaallah du'aa yoo taate isinis naa kadhaanillee isinii kadhaa haga lubbuun na keessa jirtu jechuudha. Muslimni isiniin ba'ada jirullee kamiiyyuu kan kalimaa laa illallah walitti qabnuun hundi keenya tokko jedheetiin inshallah akka rabbiin gartee ganda maala eenyurra tolaa uzunun samiyata walaa qaxara alaa qalbi bashariin jeesan rabbi waliin nu qubsiisu. Kana isin qofaa miti gaafa har'a fayyaa dhabee isin yaadachuu kiyyaa miti gaafa bal'ina keessa jirullee hanga lubbuun kiyya jirtu eega rabbi na uumee islaamummaa isaa na beeksisee haqiiqummaa tokkochummaa isaa na beeksiseen booda wanni ani dubbadhu wanni ani kadhadhu kana haga danda'u waan hafe rabbi nu haa dabalu rabbi ilmi illee isinii haa dabalu waan isin barsiiftanillee firee bu'aa godhatu rabbi isinii haa godhu. Du'aayin immoo abbaa boodaati jechuun inuma taati kun dirqama kiyya Yoo isiniif kadhadhe malaayikaa walaka waan naan jettuuf nama akka ana harki isaa xuriitii miti, qalbiin isaa zambii goggogaa kanaa miti. Malaayikaa qulqulluutu walaka naan jedhaaf dirqama akka haajaan tiyya naaf taatu jecha dhimmamee isinii kadha malee isiniif yaadee yoo ta'uu baadhe lubbuu kiyyaaf yoo yaade ta'e isinii kadha. Kanaaf inshaallah wal bira dhaabbannaa obboleeyyan kiyya hundumtu isinirra dheeradhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi Ani wabarakatuh. obboleeyyani akka nama tokkotti Abu Sabraddiin nama isaa rakkatu, nama isaa miidhamu, nama isaa dhukkubsatu harkuu caalaa wanti qalbii na cabsu hin jiru. Wallahi jireenya kiyyaaf takkaa rakkadhee taa'ee boo'ee hin beeku. Garuu immoo lammii xiyyaa rakkatu, lammii xiyyaa dhukkubsattu danda'u wallahi ilaalee. Hedduu natti ulfaata. Uummanni keenya gargaarsi itti heddummaate. Uummanni keenya rakkootu itti heddummaate. Uummanni keenya biyya keessaa illee rakkoo dararaa hedduu keessummeessaa jira. Haa ta'u walaakin garuu haadha ilmoodhaa dhalaan obboleettii teenya, haadha teenya, adaadaa haboo teenya biyya ambaa keessatti dhaltee rakkatuu caalaa wanti nama rakkisu hin jiru. Waan hin taajjabe takkaa jira akka Abu Sabraddiinitti. Onlaayina kana gubbaa wallahi hin xiqqaata. Nama gartee namni beeku, nama sagalee qabu, nama feemasa ta'e yoo ta'e malee namni biraa wal jalaa dubbachuuf yaa akhi akka malee jabduu dubbiin as gubbaa tuni wallahi. Namuma rabbiin rahmata sii godhe malee. So viidiyoon isaa asirra maxxansamtee jirti, liinkiin as jala jirti. Please akkaawuntii kanaan seenaatii akkaawunticha keessanii argattanii nu gargaara. Ani wanni hedduu ilmaan na buusise maali ni beektanii? Ilmaan xixiqqaa san mana keessatti cufee isii fuudhee inni hospitaala keessa taa'a. Ati obboleettiin ati hin ta'e obboleettiin tiyya dhalaadha. Ati obbolee gartee haati ilmoodha. Warri gurra kanaan waa dhageessan. Yaa shamarran keenya obboleettii teessan cinaa dhaabbadha akka biyyatti galtu qofa taasisa. Wanni barbaachisu san. Ilmaan hurraa kanaa wajjin biyya san keessatti hedduu rakkachaa jirti. Ani wallahi yaa Abu Sabraddiin waan jecha inni naan jee tokko ibsuullee na ulfaata. Bar ustaaza namni nama hedduu dubbisee jira namni na jalaa dubbatu hin jiru. Namni hedduullee na jalaa dubbatu Abu Sabraddiin maaliif garaa na jabaatta? Obbolummaa walitti qabnu san hin ilaaltu gisee naan jiru waan hin jiru wallaale ani hin kijibu kun namni hedduun ni beeka. Nama bilbilli natti heddummaataa biiziidha. Osumaan arra qoy boruun ja'a ja'uutiin as eegee jechuudha. So hoggaaniin ijaan arku wanni ijaan arkaa caalaa sirifachiisu takka illee hin jiru hedduu ulfaata. So hawaasni keenya hammuma dandeenye qarshii takka yoo qabaatte shilingii takka obboleettii teeti qoodi farraan tana. Wanni sirraa eegamu kana. Namoonni jechuun kana. Gartee eefa duutee eefa lafa dhahee namni homaa waliin godhu osoo lubbuun jiru lammii tee cinaa dhaabbachuu yoo isan beeku maali Abu Sabraddiin shaayiruma islaamaa kan irraa muratu kanaaf obboleessi kiyya islaamaa jechuudhaan qoma fidhaatee kara kiyya dhufe. Waan isin fahamuu qabdan. So obboleessa keenya si cinaa jirraa ja'anii ilma dhiiraati imaan irraa nu haqaa. Obboleessa keenya gartee daa'ima kanaa wajjin biyya nu galchaa obboleeyyan islaamaa. Dhaqaa nu laalaa. Inshaallah mee namni nu qabdan ka du'aa isinii goonu inshaallah. Namni nu qabdan kan hin du'aa isinii godhu rabbii kiyya ka isinii kadhannu rabbii kan hin du'aa isinii godhu inshaallah. Dafa. Bakka inni jiru ummata Assalaamu yaadachiisaa nama alaikum haree dhufe warahmatullahi Absabraddiin. Saudi Arabiyaa karjii jiraata. Saudi Arabiyaa karjii jiraata obboleessi keenya. Galatoomi faayoo teenya. Galatoomi lammii tiyya qaalii. Waan dandeessu atillee faayoo teenya inshaallah. Siifiin ergaa akkaawuntii isaa yookaan ammoo liinkiin as jala jirti. Yoo garee jooyin godhuu hin barbaanne immoo sabboontuufis siifillee niin erga inshaallah. Bira dhaabbadha. Nama diini keessattuu namni diini namni ustaazaa ilmaanii hojii akkana rakkatuun wallahi hedduu takka ulfaata qalbii nama cabsa obboleeyyan. Namni dandeessan waan dandeessaniin gargaara. Kun ammoo sheer godhuudhaanis obboleeyyan keessan afeeruudhaanis taap taap godhuunaas nama dhufee ilaalu kanaan haa gargaaru lammii teenya jechuudha. Jazaakallah. Mee namni if qabatu kan hin du'aa'ee godhuuf. Assalaamu Dafa. alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Waalaikum salaam Karjii warahmatullahi bakka wabarakatuh. kamii Ustaz Muhammad? Karjii karjiyaa bakka kamii? Aziziyyaan jiraata. Aziziyyaa jira. Aziziyyaa. Lakkoofsa sarraafaa nuu maxxansa. Nu gargaarraan. Lakkoofsa sarraafaa. Okay. Koree hiluudha. Feloo siif hin deebisa. Anaallee du'aa naa godha. Baay'een illee na dhukkuba. Ji'uma irraati boo fudhadhuun yeroo hunda mustashfaatti birrii fixa. Kalee waan na dhukkubuuf jechuudha. Inshaallah amma Samiiraa irraa Seefaa riyaala 200 akkaawuntii naa ergii. Okay. As liinkii as jala jirtu tana seeni. Takkitti yaalaa 12 100. 100 kamaalii takkitti. Inshaallah gargaaraanii rabbi haa fayyisu. Samiira. Illee rabbi haa fayyisu obboleettii teenya wallahi rabbi si haa fayyisu Ifin godhaa qoye obboleettii. naa obsi Samiiraa sheekaa 200. Amiin. بسم الله Ani الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رحمن يا Abu رحمن يا Sabraddiin رحيم يا رحمن Abu يا رحيم يا Sabraddiin رب يا ولي يا ذو العرش المجيد يا الله يا رب بليت يدي نفيس يا رب إسان لجوت يا رب نفيس يا رب لمي تنيترك تشوف إسيت يا رب نفيس يا رب يا الله يا رب يا الله ليديا قبل مخيساتي ليديا تمام يا رب نفيس يا رب نفيس ريالمو ايسا دبي لمان أبشر أبو ثوري ريالة دبتك سبونتو تينيا والله قالتوما يا قالتوما لميتي والله الفادة قالتوما قالتوما الفادة دبتك سبونتو جاية قالتومي أكاونتي خيسانين إرقا جزاك الله خيرا أبو مي أرانتنا اللي تاتو إيه إن شاء الله مي مي ونو دائما خنا تنان ودا بدا والله دائما كنا أنا دائما كنا أنا تنان ودا بدا هذا دائما خنا بكتيستو Abu Sabraddiin Samiir Sheekaa kajuu beeyte jaarsa caaltuu amaan as TikTok kanarra ni beeytana fakkaata. إيه تاتو نمبي دستي تكتين ولي Kaisii دبلا fuudhe مخيسات دستي asirratti 200 jee ture akkaawuntii naa ergii siin jee jira. Follow isaa deebisii Fotoon deebisaaf akkaawuntii naa ergita. mee Muhammad 100. Ol deem ol deem Samiir Sheekaa kajuu. Akkaawuntii nu maxxansime akkaawuntii nu maxxansi maamee guutaa afaaniin naa himi takka lakkoofsa afaaniin naa himi akkaawuntii. Sheer godhaa gaa barakallah namni as jirtan hundi keessanuu sheer godhaa. $250 insha Allah faayoo teenya Allahu akbar bismillah Allahu akbar والله بكتك وبافتي ربي قدوسي هابوس فايوتين إن شاء الله بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اكفني عن حلالك وعن حرامك وأغننا من فضلك عمن سواك يا الله ربي الدنيا الدنيا آخرتي ربي أوسيها مدس ربي انقرتي والله لن إذا انتهى جنة الفردوس يا الجس دبرتي جنة أكت أكحد إمام أحمد سر ربي سيها قل الموت الماندي ربي سيها قل وري أرنتنا خنة شفت غيسنو والله ربي انقرتي رزقي قرتي ومن قبل ربي سنها خن اللهم اكفني عن حلالك وعن حرامك وأغننا من فضلك عمن سواك يا الله أبو والله هند خيسن ربي سنها قمتشيس أنا وانت خنا تعالى أنا قمتشيس نجور لم ينتي ولي رفتو تعالى أنا فايدة أنا أركب يا برو ربي دي رحمة الله لا والله تكتو مثلا أمو أوبريتين تيجي فيون بيجتن وقالوا الحمد لله وأم قدر أبي خجر خير فخن نبودا وهي كسب الجترة أرى والرب إنه خني نارا بجودا مهما كي أوكي ريالا جزاك الله خيرا فايوتينيا أنو سر رقم مالا يا ربي خن كيدوبا صدقاء قويا بروسي في بتجاهنا جدود أبتي رقاسي بات ربي سيهاغرو ربي سر رهجالته أقسمو بلين خين خجل جرهن دغيسنو ربي سنها قمتشيسو برد أبدا وبليس خين جنا دفع أيه إن شاء الله ربي حاجة مراد خيهاغو سندقدو هل كان قويا ورتي ديني وصولفا عن أرانتنا هانيتي هانيتي دبتك خيسات دبتك مين خيسات نحيم نبيل نجر قاري مين نجر قاري أكاونتي نامت أنسى جلس نجي ترى تك أفاني ناهي مي أكاونتي محمد رفيع Biyyaamo آدم إيه ayyee 1000 كم تك 37 37 قبل أوري جلا 37 نمتكو أزلا بين نقولا 37 8 yeroo 3 8 yeroo 3 8 8 8 yeroo 3 ها جي جي 8 yeroo 3 8 yeroo 3 9 yeroo 2 4 9 yeroo 2 4 hayyee dhageeffadhu 1000 37 8 8 8 9 9 4 Okay, akkaawuntii maxxansinaan TikTok nama adabanii beeytanii ammoo viidiyoo maxxanseetiin jira garee akkaawuntii biyyattis sarraafaa warri barbaaddanis warri gartee biyya alarraa achitti isaa erguu barbaaddanis garee as jala jirtu tanaan seenaadhaa fi jooyin godha as jala linkii TikTok jala kaayetiin jira. Jooyin garuppii san gisee gootan achirratti waan feetan ni argattan jechuudha. Bilbila isaa, adireesa isaa waa hundi ni argattan. Warri sarraafaa feetan illee ni argattan. So jazaakallahu khayran wallahi lammiiti. Rabbi isinirraa haa jaalatu. شيخ Rabbi السلام isinirraa haa عليكم jaalatu. ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم نجا جرتو؟ Nagaa fayyaa akkamii? Maddaaf leensaa tiyya dhuguta Sheeka haasawa dheertullee hin qabu. Ani viidiyoo argee guutuullee hin dhaggeeffanne laayivii keessan dha'ee seene. Homaati miti waan fedheen rabbi nama mokkoraa rabbiin sabrii isin haa kennu bakka tanallee rabbiin isin baasee sheeka kenna Muhammad. Sheeka sheekas ta'an ta'uu baatanis an garuu waan irraa beeku hin qabu. Garuu nama diin fakkaatan irraa ifaa nama Ustaaz diin. ustaaz Rabbiin gaa umrii nama isaan diin. haa dheeressu jiruu isaanii rabbi haa tolchu. Warra keessaa bahee galateeffatu rabbiin Kuma isin haa takka keessatti taasisu. asmaa diina. Rakkoon teenya tun babbaay'attee namni dhibame haqa nurraa qaba. Dunyaanillee gargaaruu keessatti, du'aa'illee kadhachuufii keessatti. Rabbiin rakkoo tana keessaa nu haa baasu. Garuu rakkoo gargarii waanuma harka keenyaan fidanneen natti fakkaata. Rabbiin hundaayyuu keessaa haa baasu. Warra irratti obsee rakkoo tana keessaa bahee gaafa Rabbi baase Rabbi ofii sujuuda bu'ee galateeffatu Rabbi isin haa taasisu. Umrii teessan keessa Sanyii barakaa haa baqqalaa kaa'u. Allahu Ilmaan Akbar. tana haadha Rabbiin irraa hin fudhatini Rabbi haa Okay, fayyisuuf. keessaanitti Rabbiin filoo isin irraa haa kana fayyisu. barbaadu. Siifin erga. Akka Keessaanin si riyaala erga. dhibbaa ani Saudi Arabiyaa keessa jiraadha. Okay. Sarraafaa naa erga akkatti naa ergitan ganamaayyuu isinii erguu danda'a inshaallah fedha Rabbiitiin. Allahu Akbar. Hayyee wanti jiraati. As jala liinkii garee kaayetiin jira. Dhaqi jooyin godhi guruppii san sarraafaa achi keessaa argattanii. Faayoo keessaanin si ergaa lakkoofsa. Waasaapidha. Jimitti sanyii mootii 2000. Allahu Akbar. Akkaawuntii naaf ergaadha. Akkaawuntii as jala maxxansaa mee nam tokko. Nabiil maayikii banadhu kutaa maayikii banadhu Sarraafaadha Nabiil. malee laa sarraafaa malee akkaawuntii biraa yene ka Sarraafaan achi keessa jira. Ni jira baankii sarraafaan. biraan fedha. Sarraafallee achi keessa ni jira. Baabaa achi keessa ni jira. Ayyee ulfaadha galatoomaa irra jirii afaaniin rabbi kadhadha wanni marri sababaadha malee rabbi ka nama fayyisu Jimitti rabbiin haa 2000 fayyisu hayyee. laaftumatti rabbi irraa haa fuudhu. Hayyee hullum yaalfal. Okay habibi biroo kiyya maxxansi maxxansi. Jazakallah. Okay obboleeyyi kiyya as jala liinkii sanii nuu seeni jazakallah khairan. Inshaallah. Tartiibaan hin naqaa deema. Inshaallah. Hayyee TikTok Okay, asmaa asmaa si barreesseetiin jira artiist arsitti sanyii baqqalaa dawwaanoo hajuu si barreesseen Assalamu jira. alaikum warahmatullah. Okay, jimmitti sanyii Si mootii. komantu okay kutakka. TikTokara kanaatis dura jira. TikTokara dubbadhuuti. Inshaallah san booda takkatti. Dubbadhu. Ana baantan immoo? Lakki TikTokara TikTokara hajuu kana. Okay. Jimmitti sanyii mootii 2000. Dafa ga du'aayin godhaa warra amma niyyate kana hundaafuu du'aayin godhaa fe. Dafa dafa dubbadhu TikTokar. Okay takkatti 12 Ana obboleettii tiyya qaali ammaan dubbadhu. absabraddiin barreessuu an ammaan eegalee asmaasma irraayin asmaasmaa hajuu irraayin eegalee asmaasmaa 1000 Okay jettee akkuma 1000 1000 arsittis qabachiisan isaa. Assalamu alaikum dhaga'amaan jiru. Arsitti sanyii Waalaikum baqqalaa salaam. dawwaanoo kan jiru 2000 jimmitti sanyii mootii 2000 hayyee itti fufa annam sadiin barreesse ka Ani kana duraa yoo keessa na absabraddiin gargaara. absabraddiin Anillee barreesse. Saudi Arabiyaan jira. 100 niin gargaara. Okay, Takkitii keenya takkitti wallahi alaa. rabbiin takkitii 12tiin haa inshaallah addunyaa akhiratti rajaa walitti fidee rabbi si haa gammachiisu biyya qaali rabbi si haa gammachiisu. Dhibba Amiin takka amiin jechuun du'aan nu dhibba godhaan. takka jechuun riyaalaami. Yaala achi jiraatti isin warra Ee warri achi jirtan kana sarraafa irra galchuu nan dandeessan sarraafaa ni harkattanii as keessa nuu seenaa asmaa asmaa katabee jira nabiiloon inshaallah rakkoon Allah qabu sarraafa irrattis Kuma bakka inni jettee kuma jiruttis geessuu kuma hin takka dandeenye jettee rakkoon qabu. turte ammoo 2000 jettee hayyee 2000 jijjiire asma. Allahu akbar wallahi aboo mee kuma takka du'aa akka gaarii godhaa fi hayyee warra gasti kana taraa kutusiitiin du'aa godhaa fi isaan hundaa'u wali qabee inshaallah. Akka warri akkaawuntii Itoophiyaa barbaadan kun olaal isinii maxxanaa jira inshaallah. Hayyee arsitii teenya siifin godhaa jira. Bakki inni jiraatu Turiyaa keessaa bakka tami. Karjiyaa wallahi gaan bakki naan qabamtu bakki saniin beeku hedduu mee gaafadhu. Maammee mee ibsiif ustaaz. Asma asma as barreesseen jira. Alkarji alkarji jira. Alkarjii eessa naannoo kamii? Waalaikum salaam Aziziyaa. warahmatullahi wabarakatuh. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Saafiyaa Adam. Assalamu alaikum. Waalaikum Ustaz. salaam warahmatullahi Salaam Sabboon warahmatullahi hoyyee. wabarakatuh. Kan. Hayyee Saafiyaa Adam riyaala dhibba Nagee tokko wallahi. riyaala 100 hajuu Saafiyaa Adam. Alhamdulillah. Alkarji Aziziyyaa aywa jazakallah madaam leensaa teenya. Galatoomi. Nuti Sabrii. warri Suudii keessa jiru sarraafumaanii Erginaaf bakka rakkoon qabu xiqqaatullee hanga ni yaadne. Okay. Sabriinaa Ayyee. biin. Inshaallah obboleessa keenya wallaahi ilmaan kanaa wajjin hedduu takka nama mararaa jiruu biyya tanaa keessatti namni suudii keessa jirra walumaan beeknaanis suuduma keessa jirra garuu har'a ilmoo takkaa hangam takka ol baate har'a daa'ima lamaa wajjin. Inshaallah. Baarakallaahu Wallaahi. fiikum obboleeyyan kiyya. Gargaaraa wallaahi gargaaraa nama kana gargaaraa obboleeyyan kiyya inshaallah. Mee share godhaa. Awusabarrii akkaawuntii sirrii maxxansaa hin jiranii maaloo. Okay, akkaawuntii sirriidha naa isin hima. Dhaggeeffadha akkaawuntii sirriidha. Check godhi, Kuma check takka. godhi. Warra barreessu jiru check godhi. 1000 37 88 8 Warra 99 4 irraan isinii deebi'a. 1000 37 88 8 99 4 inshaallah. Okay. Qabattan jeetii yaada Ayyee. akkasitti as jalatti nu barreessaadha. Hoggaanii fi Saafiyaa akkaawuntii adamteetti tana naqi. ayyee Saafiyaa hoggaa lakkoofsa adamteetti tana barreessanii naqi. nama adaba tiiktookii illee lakkoofsa barreessan. Saniifuu sheer koppii liinkii godhaa akkasitti oofa akka nu hin adabne jechuudha. Akkaawuntii gisee barreessan nama adaba. Koppii liinkii Hayya sheer khalas godhaa hayya. liinkii godhaa godhaa inshaallah. Jajjabaadhaadha nama naqaa khalaas hayyee namni nu naqaa kan nu galchaa jechaa jiru kanaas galchaadha. Jajjabaadhaa Barakallahu. obboleessa keenya Mahammad Rabbii warra keessiif haa fayyisuu rabbiin nagayaan bikka ni hatti rabbi si haa geessu rabbiin irraa si haa kaasu ammatti inshaallah ni danda'a. Maallaqa qofaa biti du'aayi nu barbaachisaadha obboleessa keenya wallaahi taa'abaa jirta rabbiin rakkoo kana keessaa si haa baasu. Sumaaf rabbii qofaaf beeka akkaataatti jirtu. Jazaakallaahu khairan. Inshaallah. Inshaallah. Ayyee si komandoo obboleettii qaali dubbadhu. Eenyu galcheette ustaaza? Nabil Ohi. Ustaaz, Okay. Salaamu alaikum Saafiyaa hundi keessan. Saafiyaa Adam kajuu na galchaachaa turte reyaala 100 jettee turte reefu galche mee yaada siitii isaa ibsattu. Saafiyaa Adam jedhe ergattee Saafiyaa. Ustaaz, ani kanneen isinin jechuu barbaade jalatti koomantii isinii barreessaa ture hin agarre beektanii. Koomantii ilaala dhagaya. Kanaafuu yoo dandeettan Ayyee. keessan isinii barreessaa keessan jechuu amma amma tana bahee isinii barreessaa naaf erga akkaawuntii maaliif silkii lama harkaa hin qabu galee bas silkii Okay. ka ittiin liifamu isin waliin seene kana qofa waan ta'eef. Inshaallah isaanillee rabbiin fayyaa isaanii irraa fuudhu. Maqaa wajjin akkaawuntii naa barreessa. Akkaawuntii kaasii ani bakkeen jiru Dubaay waan ta'eef ka biyyaa yoo danda'ame naa barreessa. Asirraa namni gara Su'uud Arabiyaa naa ergu hin jiru waan ta'eef Ayyee onoo amma barreeffachuu dandeessuu mee keessaan qarshii isii ergaa. barreeffachuu hin danda'u. Qarshii 2000 abbaa kiyyaatu amrii na jalaa ta'e isaaniif akkanaa kadhattaniin barbaada hundi keessan osuma. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر له ورحمه اللهم اغفر له ورحمه ونور له قبره ونور له قبره وواسع مدخله ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان يا رب باقينا رحمتك وليف يا رب أر حركة أرانتنا خنتي عنده يا رب قاف حركنا ما ديكاتو سن حركة ثانية يا رب يا ربي أبلي خينا أبلي خينا تنا ربي تشوف إنساني جرح رحمتك من ولادي يا ربي أركت بود ابن جري بنا ناقوتي جلالة تبود جبس نجر أيات أنت تبود ابدين نجر لما تشوف بود كل نجر يا ربي نك أبتاتنا يا ربي نك أبتاتنا بدرس يا ربي نم أرخ خير قول لي أقدر تهاب قول لي أو بريس خينا أوان مقرقر لي يا ربي قرتي درجة ثانية الدنيا آخرت والنص يا ربي والنص يا ربي والنص يا ربي نملكي ملكي بيا يا ربي نملكي يا ربي نملكي أبا خينا اللي قرتي حقول ربي دمني اللي تنو أرارم يا ربي تنو أرارم يا ربي تنو أرارم إسانن في أبا قرتي ليلاتيس أبا إسيتيس هندا يا ربي تنو أرارم تنو أرارم يا ربي ورا أرانتنا نيجي دي خلنا هندا يا ربي خلنا أنت تسبيرات هذه برنا عرفي اللهم اكفني عن حلالك وعن حرامك وأغننا من فضلك عمن سبق يا رب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رحمن يا رحيم الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ يا الله يا واحد يا أحد والفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا ربي أرق قلبي النية اللي قلبي النية خار كان تاقود خار كان شير قد خيس برد أبت Yaa Rabbi hunda isaaniitu yaa Rabbi itti naa badhiisi. Yaa Rabbi hawaasa keenya kana afaan kan nuti hin dhabne gizee hundaa'u yaa Rabbi nu godhi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wassalaamu ala mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa Aziz yaa Karim yaa Allah jazakallahu khairan. Insha Allah share godha share godha ammallee tap share Ayyee dhaabee jira. Kanaafuu wallaahi garaa na nyaatanii viidiyoo argeetiin achumaan eegas yoo laallu live irra jiranii live isaanii gad tuqee isin bira dhufee as nu bira immoo sa'aatii 2f wayi irra jira. Wallaahi sa'aatii ribaatiin kanumaaf taa'ee isin eeggadhee nagaan naa bula amma tana keessan isin dubbiseetiin rafa. Insha Allah. Hayyee marhaba. Aya mee share godha السلام insha Allah. Share عليكم godhu ورحمة tap tap الله dabina. وبركاته. Share kana ummata kan galcha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بجاتك إن شاء الله. Abbu Sabaraddiin anillee du'aayin barbaada obboleessa kiyya ka waggaa 3 fi sireerra ciisaa jiru jira. Maqaa isaatiin riyaada 200 anis niyyadheera. Akka Rabbiin siree sanarraa naaf kaasutti anaafillee du'aayi naaf godha. يا الله بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رحمن يا رحيم يا رب يا الله يا شافع يا شافع يا الله يا شافع يا الله يا رب يا الله يا رب سخلني يا رب حركة سجلك أبني يا رب موتسما خيتين جبين خيتين يا رب دبديت لسانهم درب يا رب نفولي يا رب الرانفولي يا رب الرانفولي رحمتاتي النولالي يا رب يا الله يا رب قلبي شبي سانتنا يا رب نفيسي يا رب بكر ابديت أوفا يا رب فيان وبوس يا رب يا الله يا رب قرتي nuti suma kadhanna si gargaarsifanna si cinaa waa takka qalbii takka kajeellu yaa rabbi harka si jala qabanne sitti hin sharraynu yaa rabbi ija rahmataatiin nu ilaali obboleeyyan keenya kana nu fayyisi yaa rabbi yaa allah yaa rabbi fayyaan tanteeti yaa rabbi dhibdeen illeen khaznaateet irraahi fayyaan illeen khaznaateet irraahi yaa rabbi nu fayyisi yaa rabbi nu fayyisi yaa rabbi qalbii cabatana yaa rabbi nu fayyisi yaa rabbi yaa allah yaa rahmaan yaa allah yaa rahiim yaa allah yaa rabbi fayyaa isaaniitti yaa rabbi nu gammachiisi yaa rabbi nu gammachiisi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله ربي انسها فيسو إن شاء الله قم فيا سانت انسها قم تجيسو أبشر. Amiin amiin. Liidiyaa reyaala 200 jetteemi Liidiyaa akkasimi? Eeyyee riyaada 200 ee. Hayyee هيا warri niyyattan hin قول deemnaa dhumarratti الله maqaa أكبر keessan dhumarratti maqaa keessanii fi هيا hangam takka hanga niyyattan waan السلام barreessa عليكم waan ورحمة isiniif الله dubbannu وبركاته. jecha. وعليكم وعليكم السلام السلام ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. أنا أوبسي أقول لك بابا تيكو وري سابرينا في وين دبتني جولين تجدون سابرينا بنت إسلام دبدو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا إن شاء الله 200 niyyadhe. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أبو Sabrina والله laami ربي Sabrina umrii dandee Sabrina okay. rabbi umrii si haa dheeressu bakka ati baafte guddoo rabbi si haa buusu rabbiin sirraa haa jaalatu naan jecha kan natti jee guyyaa godhu rabbiin gartee darajaa tanti ol fuudhee mizaanni guyyaa namarraa irratti san rabbi mizaana kan keetti si haa guutu intala haadha abbaatti haja jannataa uffistu rabbi si haa taasisu shamarran jannataa aboo rabbi si haa taasisu deessuu ulamaa guddistuu diin islaamaa nama akkasii hunda keessanuu rabbi si haa taasisu. بارك الله فيك جزاك الله خيرا. آمين galatoomaa Okay. isinis Tokko rabbi si haa komando fayyisu obboleessa siifin deebisa Sabrina inshallah loon okay. si deebisa Duraan loon si si deebisa duraan jira. reefuu si barreessee hin jira reefuu Sabrina. Liidiyaa Hayyee baabaatti yaa rabbi fayyaa obboleessa keenyatti illee rabbi nu haa gammachiisu inshallah. Hayyee. Du'aa illee ni goona atilleen inshallah hin badini du'aaidhaanis kootu nu yaadachiisini si bira jirra yoo rabbi je'ee inshallah obboleeyyan keenya kabiraa naa galchii jazakallahu khairan si cinaa jirra du'aaidhaanis abshira. Hayyee Kadijjaa Qaasim جزاك الله خير. Nabiin mee mi'a irratti share godhi ani hamma haaree kana walitti hin Irra qabnu namni si jalaa irra ni dhufa. godheen jira irra godheen jira mi'a irratti share dhufan godhame Eewwa. dhaaltuu teenya waalaikum irra salaam warahmatullahi godheen jira. Isii fi sabboontuu irratti illee share godhaa dandeesse haa deebitu maaliif jennaan namni isaan jalaan dhufuun mala warri akka isaanii. Absabriddiinummaan share irratti haa godhu keenya kana beektee waan biraa faadha seenii faadha osoo nafne osoo Aboo nafne hafani. Laa tokkuma tokkuma inshaallah. anustu Kanaafuu yoo isa taate hin السلام hafan anuu عليكم amma ورحمة الله nama وبركاته. biraa Maaliif jennaan waanuma share xixiqqoo tanaa waa wayyaa ta'a beektaa akkuma loomiin 50 nam tokkoof ba'a nama wayyaa 50 faaya jaan sadii waanuma wayyaa xixiqqoo tanaa waa wayyaa ta'a. Maaliif hin jee beektaa maadha leensa. An amma mana gastii nama biraa biraan ture beektee nama biraa hojii akkana haasoo jiruutiin namni hedduun share narra ni godha hin baane absabraddiin share narra goonaan gastii sanirraa beektumaa mana isaa dhufe sii galee. Kanaaf yoo inni share godhe أستاذ bakka jiranillee illee ba'anii ni dhufanii jechuu kiyyaaf. Naayil Khiyya Tamaam Ahmad taate ayyee ni goona. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Habibi. Waalaikum salam. Tafadhal. Mashallah bareeda jirtanii anillee yaada biraan qabu akka tasaa ta'ee liif keessan argee seenee amma ammootu karji jira osoo naaf jatee furdaan deemu hedduuf ganama isaan argee osoo qabaan danda'u waan rabbi naa laaffise kenneef barbaadu. Hayyee akka haala keessaan itti si qunnamu Absabraddiin si haa mijeessu Wanti naa akka tuqe itti qunnamuu as danda'a. jalatti naa tuqe filoosiif hin deebisa inshaallah. Lakkoofsa tokko tuqii fi follow siif haa deebisuu keessaan Waalaikum salaam dubbisi. warahmatullahi wabarakatuh. Wanti naa tuqe miit Si godhadha haa nama qunnamsiisu. wanti jeetti jira. Okay, ayyee naahil khiyya inshaallah siif hin deebisaati. Filoo siif hin deebisaati wanti naa tuqe komentii naa godhi inshaallah barakallahu fiik. Tiktokar reefu si naqeetin dira ani Dubaay dirhama 100 Allahu akbar hayyee inshaallah. Liinkii seenaa warri if qabachaa jirtan kun tiktok jala tiktok jala liinkii garee waatsaappii inni ijaaree jira. Dhaqaa jooyin godha. Barakallahu fiik dhaqaa jooyin godha. Achi keessatti ammoo waa hundi ni argattan. Hadaraa rabbi imaanaa isinitti haa ta'u. Asirra barreessitanii akka hin dhiifne obboleettii teessan bakka ceeftutti akka lafatti nan beekne dhaqaa as jala kunu tiktok jalaan seenaa jooyin godha. Namni ol seentan hundinuu sheer godhaa taap taap illee godhaa barakallahu fiik. Hayyee dubbadhu daraa kiyya. Nabil dubbadhu dhufee gutakka. Arraan Dhumini takka daa. naa kenname Abu Sabraddiin bahuufin Dubbadhu babaati rakkoo yaabshe. Hayyee dubbadhu Dhiifama. dubbadhu dubbadhu Khadija. Hayyee Nan dhufa hanga suuta. hayyee Ustaaza kee maka ani illee qarshii 100 Dubaayin galchaa bursubii du'aa naa godhaa quraana akka rabbiin naaf laaffisu quraanatu na dhiba. hayyee hin beeyni Khadija qoysi barreessaa hangasuu hin beeynaa dhufu ustaazaa dhufu meeqa jette 100 jette himi Eh, maal qarshii jaamaalleen ibsanii Dubaay maa ittiin beekaa? hayyee Dubaay jeetu waan barreessa duratti. Borsubiin galcha inshaallah. Diinaara Garee illee Nabil warri as jala maallaqni jirtan biyya garee sanii anuu keessa diinaara galee jira. Dubaay. Eh? Diinaara maallaqni Dubaay akkasiisa diinaara na Maa ittiin fakkaata. beekaa? Maa ittiin Adda beekan isaan beeku. Dubaay anis jiitu akkuma bakka bira rakkoo hin keessanii tan qabu. hin beeku. Kanaafuu sheer Ayyee godhaa Dubaay taaptaap jiitu bakka. godhaadha. Waalaikum Anuu salaam garee warahmatullahi keessa galee wabarakatuh. jira. Garee Haydar. keessa gara asumaan liinkii ustaasaa qabadhaati. Liinkii Alaikum akka salaam. liinkii TikTok ustaazaa jala isinii maxxanee jira. Diraama. Viidiyoo inni maxxansee jira. Diraama. Ustaaz. Takkaffaa viidiyoo san diis ni gootanii Diraama. namoota hedduu bira akka ga'u ni Ani gootanii. beeku diraama ta'e diraama ta'e maal ittiin beekan farri waan Lammaffaa maal immoo liinkii Obsa gattuuxaniiti obsa guruppii obboleettii keessa kiyya guutakka. seentan. Ustaaz. Liinkii gattuuxaniiti guruppii keessa seentan. Liinkiin is jala jira. Viidiyoonis ni jira. Viidiyoo diit godhaadha. Haala inni irra jiru hubachuu yoo barbaadan viidiyoo san Ustaaz Nabil. laaluu ni dandeessanii. Yes, Haydar dubbadhu. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Alaikum Waalaikum salaam. salaam warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh. Waan bareedaa irra jirtanii liivii keessan agarraan seenne. Hayyee hayyee qaalii namaa hayyee obboleessa keenya. Maali nama akka waan nama rakkatee gargaaru jirtanii na fakkaata. Nama haati manaa irra dhukkubdi Saawud Arabii jira haati manaa irra dhukkubdi ol ka'uu hin dandeessu waan inni nyaattu garaan taa'u inni immoo hojiirra hin jiru manaa fi maasii deddeebisa ijoollee lama qaba. Yoo waan inni waan biraallee yoo hin dhabe waan hin biyyattiin isii galchee uummata kiyya keessatti illee waan hin danda'uchitti onnuu jiru na gargaaraa jedhee kana isaaf gargaarsa isaaf guuru jira. Kanaafuu hundi keessanuu waan dandeessan iyyadhaa waan garuu garuu waan hin kennine waan soba garuu asirratti abadan hin barreessina. Namni kun nama hedduu rakkatee jiru rabbiilleen hin jaalatu. Soba barreessuu warri dandeessan qofa warri dandeessan qofa barreessaa waan isa hanga isa gargaaruu feetan. Gargaarsinis xiqqaan qaba obboleeyyan koo. Waanuma feete haa ta'u. Inshaallah anis itti Waalaikum ilaaleetii yoo salaam rabbi warahmatullahi jee wabarakatuh. mana kana mana keetuma kana Barree keessatti jirtanii asuma Absabraddiinuma bira Mana viidiyoon ni jira Absabraddiin isa keessa jala. jiru. Viidiyoon anis itti Absabraddiin ilaaleetii yoo jala ni rabbi jira. jee akkasitti Ayyee. waan waan jee akkasitti yoo rabbi jee naa laaffise innis ni wanta jee. Ayyee farree hin deemin Black Diamond hin deemin. Hin deemin Absabraddiin haa Alaikum dhufu salaam hangasuu warahmatullahi hin deemin. Isinillee waan dandeessan nama tokko ni gargaartan nama haati manaa irraa dhukkubee Saawud Arabiyaa keessatti hedduu rakkatee jiru. Hin deemin. Gizee dhufe ni seentaa hin deemin. Maadaam Leensa Wayya Nabil. mee atis dubbadhu asi dhage'uus hin dhabamu. Ee bara ittuma jira bar waan waan rabbiin isinii laaffise jechaatuma jira. Dhukkubni wal dhaba beektaa keessattuu ka biyya ambaa kun akka malee ulfaata keessaafuu Saudi Arabiyaa hedduu ulfaata. Wanni xiqqoon gartee abbatti yoo xiqqaattes nama rakkate saniif waa ni gooti. Maa riyaala 50 illee hin taane ilmoo isaa saniif asiira oo bishaan oo affaazaa ni bitaaf. Kanaaf gartee waan rabbiin laaffiseef namuu haga dandeettii wal biraa dhaabbatu. Wanni rakkoon biyya namaa tun hedduu hamtu. Wanni har'a sirra ga'e boru narra geessiif taan kaan irra geessisii galee. Kanaaf xiqqoodha jettanii obboleeyyan keenya hin tuffatinaadha. Wooma qabdaniin namni harjii keessa jiru qaamaanuu aziziyyaa jira dheeyxanii ilaaluu dandeessanii. Farree naqi Absabraddiin Black Diamond. Ka ammoo Faraan naqi didda Black Diamond. naannoo adda addaa jirtan. Mee kootu Amma jii farree Sarraafa Abu Sabraddiin isiniif himaa jira. Ammas subscribe godhee jira laal maqa abuu ji wannoon kee dura jiru. Farree kiyya Hayyee ni jazaakallah jira. khairan habibi. Kootu kootu seen. Hayyee Gruppii Leensa. hidhamee jira obboleeyyan asirra seenaa inshallah barakallahu fiik jazakallahu khairan. Gruppii hidhaa jira join godhaa inshallah. Hin deeminaa hin bahinaa share godhaa inshallah barakallahu fiikum. Share godhaa. Naayil Ahmed siif barreessa Abu Sabraddiin reefu follow siin godha keessaanis si dubbisa jee jiraami. Keessaan dubbisi akkasitti lakkoofsa naa ergaa akka jetteef. Ee inni nama harjii keessa jiru bar qaamaan dhaqee ilaalee jechaa jira. Kunoo obboleessa keenyaa dhufe. Ammaan dubbisa. Hayyee amma Ee live akkas irra jira jechaa jira. gaa Abu Sabraddiin live irra jira akkamitti siif haa barreessu. Inshallah. Siin dubbisaa Yoo abshir. bil. Kootu seeni goo maal qabdan silaa kazanuun Hoo dibitee seeni. Kunoo as jira. Daayimandiin Siraan dawaa qabu seeni. Bakka ani rafoo edaa du'aa naaf godha ustaaza quraana akka rabbiin na laffisu quraana tuna diba. Hayyee hayyee inshallah inshallah. Niyyaa kan koo niyya dheeraa bakka boruun Okay. galchaa rabbiin jedhe inshallah. Si deebisee jira arsii Inshallah. si deebisee jira filoo si deebisee jira. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ogu tokko nutti qotaa jazakallahu khairan rabbi jechaa nutti qotaa ogu tokko jirtanirra. Maaksimaam jaa akkam isaa wanti. Nama Dhiifama keessa malee ilmoota xiqqoo waa nyaachaa jira isin bira. Khadijaa Gabbuusi Khadijaa Gabbuusi Khadijaan ni baay'attee Kan gadi Khadijaa bu'aa rakkoon Gabbuusi. qabu du'aa naaf godha yalla assalaamu alaikum. Hayyee waalaikum salaam Salaam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Khadijaa ta'e. Hayyee Khadija okay jazakallah. Mirkaniitu seenee jira hin mul'isu shabaqa isaa da'iifa. Aya gosa Muhammad Kaaname irraa dhukkubsan. Okay. Itoophiyaa. Filoo si deebisee jira kun oolaa filoo si deebisee jira isaanillee si erguun jira. Yaa. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Barre har'a guyyaan guyyaa firiiti isaa. Yaa yaa lafaan jira. Har'uma mana kiyya dhufte. Ee Witwiitiin hin jiru har'a har'a. kun alhamdulillah. Intala taasisu asumatti sitti malee har'a witwiitiin hin jiru siin jee. Waalaikum salaam. Miyaanis dhufte Sabraddiin miyaan miyaanis dhufte ol dhufte. galchi. Ayyee ayyee Qabi qabi isumaa. dafee. Isi barbaadu jira. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Miis miis kootu mee Maaltu jira sira Aboo Sabraddiin? mee qoy waan jiru ni ilaalta. Muhammad ni mee bani ilaalta viidiyoo tan. asuma ture viidiyoo bani. Maamme viidiyoo bani ustaaza. Sheekh Muhammad raqama kee keessaan nuuf ergi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Waalaikum assalaam salaam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Abdurrahman. Wala ta'ala. Mirkan. Hello. Eenyu dubbatu jirta si ustaaz? Ustaaza Hin tokko dhaga'u ustaaz kalaas miyaa Abdurrahman. ol galchi ustaaz. Yaa walad. Yoo namni as jala jira jalaa hin baa mi'a faa osoo isin as jala jirtu an gubbaa tana taa'uu hin danda'u. No Usii Wal silent ta'i wal godha sossobiin Mustafa. wal sossobaa xiyye. usii ta'i Us usii ta'i. ta'i. Usii ta'i. Anu gadi si lakkisaa taa'e ati. Ati maan harkaa jirta habibi. Sin gad lakkisaa No, arsiitiin beekaa. dhugumaan baana kabajaa isiitiif hin baanaa bara. Hayyee hayyee. Abshir abshir. No, no, Abshir no, no, abshir. wanni wallahi nan gad lakkisiif wallahi lafaan jira firiin jira wallahi. Si bira taa'uun na tolaan. Habibi khii. Inshaallah. Maaddaa jannata irraa rabbi sin dhabin. Addunyaa fi akhiratti. Aamin, aamin, aamin. Aamin, aamin. Hello, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام. Eesso Sorry, maal Rafa. jireenya kana? Laadu dhiirsaa sister. No, jechuun dhiibbama wallahi rafuun ture. Maasha. Oh, oh, okay. Hayyee, naa galee. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Alaikum salaam Waalaikum salaam warahmatullahi. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mi'a. Maaliin wayyee? Kunoo Fiduu? Ustaaf Muhammad gaa ammallee waa takka irra hin geenye gargaarsi sanillee ni isteelaan kan ammaa wanni bira ga'e hin jiru namni dubbisees hin jiru. Daa'ima kanillee nyaata barbaadaa dhugaatii fadhaa hafaazaa fadhaa baambarsee jechuudha. Inna haala hammaataa keessa jira hedduu qalbiin nama cabaa. Inshaallah har'allee hamma rabbi nu Fayyee laaffisu gosa tokko kanneen miti gubbaa kaaye. bira dhaabbanneeti uummata keenya akka gargaaran godhuudha. Fayyee. Okay. Anitti mee gama boodatti yoo ta'e irra nu wayyamu sa'aan ammaan sana gaa nu bira yeroo wal qixaa jirra. Dhugaa. Gama bariisaa ta'e yoo kuni bareedaadha xiqqoo silaa cinaa dhaabbanna illee. Okay. Asirrattis mee xiqqoo wanti goonu asirrattis nama ilaallu wanti waraqaa kaleessa harkaa hin qaba. Gareen ijaaramtee jirti. Liinkii illee tiiktookii ishee jala jira. Achiin illee jooyin godhuu ni danda'anii garee keessatti waan hundaa argachuu ni danda'anii akkaawuntii jechuudha. Oo, taate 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 Viidiyoo illee taate. maxxansee ni jira jee. Oo, maxxansitee jirtaa? Ani na garre. Ee maxxansee ni jira. Reefu maxxansee. Oo, reefu ani maxxanee jira. Hayyee. Ogaa wanti jiru kana hedduu xiqqoo ni ulfaata. Rabbiin bira nu haa jiraatu. Daa'imni egaa Mee abbaan Nabiil komantii tiktak tana dubbisme ani muuxannoo irraa hin beeku maqaa abbaa naa kaayaadhaa jetti. Nama reefu Dubaayin jira juusan immoo nama biraati. nama kami? Tiktaakar kajuu kana ani muuxannoo irraa hin beeku maqaa abbaa naaf Okay. kaayaa jechaa jirti. Wahimaadha. Maqaa Deddeebitee Wahimaadha. barreessaa jirti. okay maqaa sun keenya ayyee rakkoon qabu. Laali mee yoo si bira barreessitee jiraatte Nabiil. Okay badiyaa. Si oguta Absa ka biraddiin mee naa naa gabbu'aa mee furameessa galchi naa warra fara galuu waan fedhu deemaa kana jiru naan galchi gadiin galinii bara. bu'aa. Farayyee anaa si Okay. hima. Anaatu himaaf Ayyee. dhaabbu. Faade. So, farayyeen Oh. Sheikh Mohammed nu jala jira ustaaza ijoollee lama qabaa xixiqqoolee tannee agartaame haati manaa Okay. isaa haati manaa isaa hedduu takka dhukkubsatti. So Okay. sanirratti dhiigaatiitu garaa keessatti walitti qabamee dhiigni sun ititeetiin Okay. irraa yaa'a. Ayyee. Akka malee dhukkubsatti waa takka horachuu hin dandeessu nama meeqallee amdurallee fuula nama hundallee gaafataniitiin gargaarsa takka gargatanii ammaan tan gaa ni jiraame Okay. rabbiin gaafa rabbiin fuula nama nama hin dhaabine irraa addaannaa akka dhabnaa nama arraa tana asirra dhufanii ammas Okay. isa biyya galchanii tuma isii wallaanuu ijoollee takkaayis achumatti isii wallaanu kanaafuu amma gaammaallee kuma meeqa ta'aa faaya Eh eh. kuma meeqa maalimee meeqa Maal fedhan jettee? maallaqa meeqa fedhan Biyya galchuuf moo? ee Wallahi Biyyatti galchuun ni ulfaata mi'a dhiira guddaadha asirraa wallahi. safaaraa Laakiin waan isaan deddeebitee isaanii safaaraa qabdu fixachuunu Leensaayee Maallaqa waanuma isaan waan leensaa kiyya waanuma isaan kalee jaaniidhaan hin jira malee kana ani itti waliin godhanne waanuma isaan Mee kalee nu bira jiraa mee kun inni nu ijoollee keessatti ijoollee bira taa'u jira. Okay. Maamni kiyya mee himi? Ustaaz Muhammad mee maayikii biradhu. Oh, Ustaz. Abu Khalid okay. Farree mute irra godhi. Farree mute irra godhi. Barree kee miti godhe. Alhamdulillah. Karaa Wanni deemu jira waan qarshii ta'eef. hangana takkaatti barbaachisa jaanii wanni sitti himame ni jiraa? Doktortichi hangana hin jenne mana yaalaa guddaa seentee yaalamuu qabdi naan jennaaniin wanti isii kun ni ulfaataa mana mootummaa malee hin danda'amu naan jedhee haala dhiiga sanii immoo akka irraa dhaabbatuu fi mana musta'ifaa mootummaati namoota wal beekan irraa xalabee haala saniin marfee akka dhiigni irraa hir'atuuf na waraanaa ture. Kana boodatti wanni inni kana gatii hagana barbaachise jedhee naa hime hin jiru. Anillee mana mootummaa dhaquuf isii tana geessee waan isiin keessa jiraattu quba qabaachuu hin danda'u. Ilmaan kana wajjin immoo akkummaan hunduu na dhibeetumaan waan kana jedhee mootummatti illee harka kennee hin qabu haala kanaan gama keessan deebi'e. Kana naan hin jenne garuu laakiin ni ulfaataa biyyatti galchuu qabda. Waan dhuunfaan danda'u miti jedhee ilmaan kana lachuu guuree gaafsan dhaqee akka kaleessaa san itti cufee biraan deemne. Kalee isii waan tokko shokorii dadhabnaani kalee deengada guyyaa lamaan kana itti cufee deemuu danda'e. Garuu san dura ilmaan kana baadheetuma isii makiinaa gabbuusee kaa'ee ilmaan kana fuudhee deemee gaaf san taa'uu dandeetti konkolaataa keessas ni teetti yoo deemuu dadhabde malee. Kanaaf gaaf sana ilmaan kanaa jedhee mallaqni hanqannaan gara riyaala 1177 of duratti silleen beekuu rabbiif jechaadha ilmaan kanaa jedhee marfee san. Nan himin naan jedhe sanuu namni akka quba nan qabaanne jedhee gara mootummaa irraa nama bilbilee akkasittiin marfee san kaanii addaan beekuu hin danda'u xalabee bifa saniin isii naa gargaare. Sibiila tokkollee waan isaan beeku musta'ifaa guddaa malee argamu jedhee isallee dhoysattiin qabaa kanaanis waan biraallee deebi'ee laalee isiin laazima operation ta'uu qabdii biyya galuu qabdi naan jee akka inni natti hime jennaaniin baay'ee rifadhee ture garuu ka Operaasyoona ta'uu qabdi jaanii? ee akkas naan jedhe. Inshaallah nu fayyite. Kan kana booda waan Amma kana jedhee rakkoon biyya galchuudhaa miti Abu Sabraddiin akkasii bara. amma biyyatti galchee biyyumatti yaala Eeyyoo. adda addaa malee anis waan biraatii miti. Anama mustashfaa biyya kanaatti hedduun nin beeka. Dhugaa mustashfaa amma mootummaa yoonii fi mootummaan naqa jee mootummaan isaaf ijoolleellee waliin mana hidhaa naqxeeti isii mana hospitaala darban. Carraan deebi'anii wal arguu ni jabaata. Mustashfaa san keessatti mootummaan ni wallaantii yoo isiin kafayyitee qulqullooytee mana hidhaa geesseeti biyya darba. Akkas. Yoo immoo dhuunfatti wallaanate haala amma inni jiru kanatti humni kudhanuun isiin wallaanu maallee inni biyya kanaa. Halliin amma ta jirtu gabaabduun biyyuma galchuudha. Biyyatti Biyya galchuudhaaf gaa safaaraarraa fixatee tikeeta maallaqa isaa kaashii muratee deema. Kana wanni jiru. Kanaaf biyyumatti akka galtuutu irra wayyaa fi yoo biyyatti galte gartee isaanillee addaan hin faca'an ilmaanii fi isiillee addaan faca'anii namni faamilii fi Okay, keessatti asirratti gaaffii galaa. takkaan qabame. Du'allee yoo taate Aha. biyyaan toltii ana sitti duutuun irraa galchuurraa namni kun du'ee du'aatti nama kadhachuurraa nama jirutti Saa nama kadhachuu jedheetiin isinitti dhufe malee dhugaa anis dhugaa dhugaa biyyuma ni beekna Abshir waliin ustaaza biyya si tana fayyite keessa jirra. inshallah si fayyite abshir abshir si fayyite rabbi si haa fayyisu haadha mana keetiiti. Nabil komantii ilaalaa deematti namni waa Duba barreessaa jira. asii ammaan tana Nabil warri Ameerikaa jiru kun akkamitti duba wanni jechuu danda'a gaana mana Ayyee. beektan haalaan kan keessa jiru akka yeroo dheeraa kanarratti hin dabarsa. So haala kamiin gargaaruu dandeenya duba. akkaawuntii biyyaallee ni qaba kan irratti ergamu. Wallaahi Ustaaz Muhammad mee ati nama sitti dhiyaatu ijoollee beeytu warra iqaamaa qabu akka si gargaaran gaafadhu yoo isaan siif hayyaman namni gartee warri biyyoota alaa keessa jiru nama san maqaa nama sanitti baankii si erguu danda'a fudhachuu dandeessa. Dhaqee sii fuudhee mana sii fiduu danda'a namni sun. Inshallah akka nama sheekoleetitti nama hedduutu magaalaa kana jira. Isaan san keessa abbaa rabbi laaffisuun beeku. Ilaa ammaa namni garaa naa laafee as keessattuu Sarraafaa naa kennee dhufee na lallaaluudhaan beekamu sheeyamaan tokko isaan ni gaafadha. Yoo Rabbiin naa laaffisee Rabbi keessa jiraate Rabbi haa taasisu inshaallah isiniif hin Ee erga. sii Yaa fuudhuu haala danda'a. mijeessuun gaariidha. Ayyi Bakka baankii si bira irraa sii jirtu fuudhuu sanirraa danda'a inni. keessaa Maal jettan? Abshira inshallah. Rabbi si bira Rabbiin si bira jira. Amma akkasii nama itti kana dubbisi haala akkam jeessu godhi. Rahima ati Karaa nama isa inni saniitiin dhaloota gargaarsa na akkasii argu. jedhan goona. Yaa obboleeyyan kiyya nuti hundinuu wali dhalaadhaa ni beekna. Ilmaan kun hangam takka nu jabaadha. Wallahi kalee garaa hedduu takka na nyaata. Hedduu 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 takka maaliif kalee laalee gizee osoo laayifii gubbaa jirru gizee ijoollee tana huccuutti kaaye as fiigan achi fiigan isii tana wanna godha. Wallahi rabbi rahmata yoo isin keessa kaaye rahmata rabbi dhugaa rakkatee itti jabaatteetuma arraan tana as ba'e malee fedheetii miti rabbumaa jaate waan dandeessan. Sigalee akkaawunti isiniif maxxansinaa ni goonaa. Rabbii fuula nama nama dhaabini arraan tana ilma namaati rakkate. Rabbiin waan fedhe si godhee arraan tana si baasuu ni danda'a jechuudha. So ilmaanuma kana laala. Ilmaanuma kana laala. So tanaafuu waan dandeessan please nu gargaaraa. Ajirii harkattanii sadaqurraa jira rabbi nurra haa qabu baay'ee bareedu. Wallaahi faate waan hin joollee kun. Eegni kalee wanni ta'e. Inshallah Rabbiin Rabbumaa nama jaala. isaa bira jiraata. Rabbi isa bira haa Mi'aan Rabbi bakka akkas taanaan mi'a irratti kaashaappii godha mi'a naa ergitu gaa kiyya. Jara keenya Ni xiqqoo taate jettanii hin ni taate tuffatina. akkasii. Wanni isin xiqqoo jettan san isa ni Rabbi gargaarti. Isaa barate faayidaa inshallah. qabdi. Riyaala 10 haa ta'uu, 20 haa ta'uu, 50 haa ta'uu, Yaa wooma dandeessan gargaara. garii join godha TikTok Ilmaan kiyya kun jira. Viidiyoo biyya sanillee namaa tana keessa ni beeka. Ilmoon tun gartee hafaazaa uffatti, Sagalee kiyya ni aannan jirti? qabdi. Ni Ee jirti ni ee. jirti dhagee Ni jirti tarree. ni jirti. Kanaafuu xiqqoo qabdan xiqqoo jettanii hin tuffatinaa. Aan Isaaf bakka yoo waliin akkas dhuftan wayii mi'a gootee irratti hin adaraa. ergaa mi'aan wanti haa gootu. Ayyee Okay. ayyee ayyee fara. Narratti Yaa kaashaappii mi'a irratti godhi. kaashaappii godha mi'aan narraa ergitu. Okay, akkas godhitti Kaashaappii akkaawuntiitiin mi'aa lakkoofsa. fayyadamanii boodallee yoo Rabbiin nu laaffise gama bariisaa kan hanga takka mi'aallee yoo takka mana nu bante booda gama bariisaa hanga ni gargaara. Amma beektaa warri biyya Arabaa sa'a sana ni rafa. Dhugaa. Gama bariisaa I think yeroo karaa silaa iisii illee na fakkaata amma silaa kaashaappii nam tokko warra Ameerikaa jiru fayyadamtanii. nama biraan qabnu kun obboleettiin ni jirti. Isuma godhanna harkoon qabu. Amma Absabraddiin akkuma ati jette mi'a booda yoo dandeesse mana daqiiqaa waa muraasaaf haa bantu. Sa'a dheertuu akka ittiin fudhanne kaayisiillee mana siititti achitti wal geenye achi Innillee warri ala jiru kunis innillee innillee naa dhufu. achitti nu biraa dhufu. Ayyee Akkas. akkas goone akkas. Akkas. Achi bareedu. Wanni ammaan tanaa beektaa ragaa fedha. Wanni hundinuu yeroo ammaan tanaa fidensii barbaadanii beekan. Innillee dhufee ibsatee Amma wanni kun ni jiraa? ee amma tokko ee hammi tokko. Okay. Anillee waraqaa kalee san harkaaniin qaba makinaa keessa jirti gabbu'een fidaa. Namni as jala jirtan kalee kane kanina jettan yoo dandeessan ergaa yoo hin dandeessine cinaa takka ergaa yaa obboleeyyan kiyya. Hanguma dandeessan. Amma namni irra guddatee Abu guyyaa 10 Sabraddiin booda mee lakkoofsa isaa irraa fuudhi nama kanaa kanniif namni kun boruu karaan deemaa lakkoofsa isaa jechuun jira deddeebi'ee. Liif irra hin jiraa Maal bar hin daamma kun? danda'u. Qaanuuniin kan naaf hin jiru Laa laa jira bar liif irra laa liif irra gisee. obboleessa keenya irraa fuu himiif jiina haa qabatu moo haa barreessuufi Okay. ammaa keessaan wal Ustaaz dubbisanii. Muhammad mee lakkoofsa kan kee ka bilbilaa himi mee. katabuu ni danda'a? Takka isaa katu as gubbatti. Laa laa. Akka Himuu katabu danda'a. godhi. Oo ammaa Akka namni kun katabu godhi. keessaan dhaqee haa dubbisu haa walii deebisanii isaan fooloo. Ee Ustaaz Muhammad Rakkoon qabu ustaaz ni kennaaf ayyee. Laa namni Ayyee hundi biizii Mohaammed faana nama godhee Naayil malee. Ahmad Kajuu kana foloo godhiiti. Ee. oo oo Foloo lakkoofsa godhiiti biloo godhiif keessaan Naayil baateeti Ahmad Kajuu kana keessaan biloo godhiif. barreessitaaf. Naayil ati Foloo godhi fooloo itti keessaan erguu haa sii deebisu. baateetiif Yaa. baateeti barreessitaaf keessaan ayyee. TikTok Yaa maal biizii faa nama barreessiif godhee mee. namni. Yaa. Kunoo Naayil Kajuu kana laal foloo godhiif. Bakka gaa. Booda walitti deebina gaa amma Okay, hawaasniinis hayya. hanga takka waan rabbi nu kanne nu kanne booda mi'a mana haa nu banne. Ayya. Nabiil akkam jetta? Ayyee taate Mohaammed mi'a follow godhiiti mana mi'a booda dhufte yeroo mi'aan bante share sirra goona achi Okay. dhufta. Anillee haala bareeda. Anis amantanaan Ayyee. ka'e. Okay, hayya. Ay anis waan jettee. Sa'aa Nambarri tabbate. liinkii Abu Mu'aaz jala gad seenaa. TikTok Abu Mu'aaz jala Abu Sabraddiin jala seenaa achumaan liinkii ni harkatta warri nambara nambara jechaa jirtan fi warri gartee akkaawuntii barbaaddan. As jala seentanii Achumarra join godhaa as gaddoonaan jala. guruppii jiraa keessa isin galcha harkachuu dandeessan haaluma salphatti. Yaa achi keessa seenaa Lakkoofsa inshallah. yoo asitti asii achi himee fi rakkoo qaba ustaaz. Biiftuu intala argee Rakkoon mi'a qabu dubbisi No, mi'a mi'a rakkoon qabu namni baay'ee yoo si dararu fa'aa malee rakkoon qabu himnaanis. Abu abbaan mana fi rakkoo maalii qaba wanti ijaame namni danda'u haadha qeellee dubbisu. Himi mee Duwwaa ustaaz. duwwaa jedhaati. Duwwaa shan duwwaa. Koodii wajjin himi koodii Suudii Arabiyaati wajjin. Aya Duwwaa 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 sagal jaha jaha duwwaa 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 sagal 96 65 yaa 65 duwwaa 36 duwwaa 36 56 56 34 8. 34 8 ayyee. Akkasii ustaaz kiyya jazaa rabbi isin haa deebisu. Jazakallah khairan. Ayyee booda sittiin dawwala hoggaanii fi mi'a mana bantee walitti deebina. Anis gaa qaraatirraa beetuman asirra seene liibii seene qoonqoo nyaadhee maal jeetiin isaanis amma ganaa hirribaa ka'anii inshallah booda akkasitti dhayinee warri biyya alaa jiru yeroo sadii ka'a. Dhageessee? Ni Inshallah. seenan yaa Taate warri inshallah. ni seenan yaa. Nabiil Ayyee Abu Sabraddiin. mana tokkotti na eegaa anillee gabbeetiin waa nyaadhee maal jee akkasitti mirqaannee Ayyee taate taphannee taate hoggaa za'aan taate san keessa taate seennee akkasitti wanti goona. taate taate ayyee Abu Sabraddiin taate. Qilleensi akkamii bareedaadha moo? Qilleensi humaanju waan addaan harkine waan haaree waan addaan harkine humaanju bareedaadha humaanju bareedaadha. Ashira ayyee. Mi'a Wayyee. irra si wayya gisee naan si dawwale nama jalaa kaase yaa. No, wallahi rafuun ture. Fuad keenya wallahi gina si doon nagarre suma akkumaan ka'eettiin as maqriban salaata je'ee telefoona summatiin gad deebi nam takka tan dawwalle wallahi gizeen Abshir. laayifii seenu gizeen tiktoka seenu okay ni jirta jeeti hayyee hayyee wala garra Abshir ayyee booda wal agarra. okay hayyee Mirqaan hayyee naa dawwale gizeen bana hayyee. Ayya. Ayyee ustaadha kiyya inshallah atillee yeroo yaaliin qabaadhu namni as jala jirtan kun hundinuu diyuut godha barakallahu fiik. Warri as jala jirtan kun viidiyoo isaa san diyuut godhaa irratti namni akka diyuut godhus viidiyoo san diyuut godhaa jaa namuutu viidiyoo isaa liinkii namuu as jala jirti liinkii sanii dhaqanii akka jooyin godhan nu godha. Kanuma gaa gargaarsa obbolummaadha inshallah jazakallahu khairan obboleeyyan islaamaa. Akkasii inshallah yeroo gaarii naa qabaadha walitti deebina tan facaafanne nu haa margu iji teenya yeroo yerootti wal nu haa argu. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.